Shamaar kafuunee daawwattoota keenyaa kanneen biyya alaa fi biyya keessa teessanii daawwattan marti keessan bakka jirtan maratti nageenyi keenya kabajaa isin akka qabu jecha amma oduuwwan sa'aatii kanaaf qaban isinitti himna. Oduuwwan sa'aatii kanaaf qaban kan isinitti himu ani Beenyaa Shiramuuti. Itoophiyaa fi Tarkiin dhimma deeggarsa maallaqaa waraanaa fi bishaan irratti wal ta'uuf waliigalteewwan mallatteessan. Sirni waliigaltee walii mallatteessu kun Tarkii daawwataa kan turan muummee ministeeraa Abiy Ahmed akkasumas pirezidaantiin Tarkii Tayyip Erdogan bakka argamanitti magaalaa Ankaraatti roobii darbe raawwate. Gama waraanaan biyyoonni lameen waliigalteewwan lama waliigaltee walta'iinsa maallaqa waraanaa fi waliigaltee qajeelfama waraanaa walii mallatteessaniiru. Itoophiyaa bakka bu'uun waliigalteewwan kana kan mallatteessan ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa Dr. Qanaa yaadataati. Dabalataan dhimma bishaanii fi deeggarsa maallaqaa irratti biyyoonni lamaan waliigalteewwan waliif mallatteessaniiru. Torbee lama dura ministeerri muummee Abiy Ahmed fi pirezidaantii Erdogan bilbilaan erga mari'ataniin booda Tarkiin Itoophiyaaf deeggarsa barbaachisu mara akka gootu Erdogan waadaa galanii turan. Waliigaltee roobii biyyoonni lamaan waliif mallatteessan booda Itoophiyaan yeroo rakkisaa keessa jirti kan jedhan pirezidaantii Erdogan haala naannoo Tigraay keessa jiru irratti muummee ministeera Abiy Ahmed waliin mari'achuus dubbataniiru. Itoophiyaan biyyoota Afrikaa murteessoo keessaa tokko ta'uu himanii birmadummaa daangaa ishee kabajuuf nagaan biyyattii Tarkiif barbaachisaa ta'uu himaniiru. Kanaafis waraanni kun furmaata akka argatu waan dandeenyu mara ni goonas jedhaniiru. Waraanichi furamuu baannaan biyyoonni ollaas waraanichaan miidhamuu waan hin oolles jedhaniiru. Sudaanii fi Itoophiyaan lafa qonnaa alfaashiqaa irratti waldhabdee qabaachuu kaasuun kan dubbatan Erdogan dhimma kanas muummee ministeeraa Abiy waliin mari'achuus dubbataniiru. Waldhabdeen kun furmaata akka argatu Tarkiin jaarsummaan kan dabalatu garuu ammoo isa qofatti kan hin daangoofne deeggarsa barbaachisu kamuu gochuuf qophii ta'us dubbataniiru. Gama dinagdeen hariiroon daldala Itoophiyaa fi Tarkii gidduu jiru gara daldala doolaara biliyoona 1 baasutti ol guddisuuf hojjechaa jiraachuunis dubbatameera. Gama deeggarsa namoomaa fi misoomaatiinis biyyoonni lamaan dhimmoota garaagaraa irratti waliin hojjechaa jiraachuunis himameera. Yeroo barbaachisaa kanatti Tarkiin michummaa dhugaa Itoophiyaaf qabdu ni dinqisiifanna kan jedhan muummee ministeeraa Abiy Ahmed hariiroo daldalaa fi investimentii biyyoota lamaan jidduu jiru guddisuuf mootummaan Itoophiyaa kutannoo akka qabus dubbataniiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed gara Tarkii kan imalan wayitaa ergamaan addaa Ameerikaa kan gaanfa Ameerikaa Jeefer Feeltimaan dhimma waraana Tigraay irratti mari'achuuf Itoophiyaa jiranittidha jechuun BBCtu gabaase. Hariiroo Itoophiyaa fi Sudaan kibbaa caalmaatti cimsuuf xiyyeeffannoon ijaarsa daandii irratti kennamuu akka barbaachisu himame. Sudaan kibbaatti ambaasaaddarri Itoophiyaa ambaasaadar Nabil Maadii ministeera dhimma riqichootaa fi daandilee Sudaan kibbaa kan ta'an Saamiyaan Miijook Mijaakaa waliin walitti dhufeenya biyyoota lameenii gama daandiin wal qunnamsiisuuf haala danda'amu irratti mari'ataniiru. Marii ambaasaadar Nabil ministeerichaa waliin taasisan Itoophiyaa fi Sudaan gama daandiin wal qunnamsiisuun jijjiirama daldalaa biyyoota lameen gidduu jiru ol guddisuun cinatti hariiroo ummataa fi ummataa caalmaatti cimsuun walitti dhufeenya biyyoota kanneenii gara sadarkaa olaanaatti kan dhaqqabsiisu ta'uunis eerameera. Kanumaan gama Itoophiyaan daandileen biyyoota lameen wal qunnamsiisu xumuramuu ibsuun gama Sudaan kibbaan immoo sochiileen eegalaman cimuu akka barbaachisu kaasaniiru. Akkasumas adeemsa marii hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa haala yeroo naannoo Tigraay akkasumas hojiirra oolmaa sagantaa shaaraa magariisaa ilaalchisee ministeerichaaf ibsi taasifameera. Saamiyaan Miijook Mijaakii gama isaaniitiin hariiroon biyyoota lameenii seenaa dheeraa kan qabu ta'uu himuun walitti dhufeenya caalmatti cimsuuf daandiin murteessaa ta'uu eeraniiru. Ministeerichi akka himanitti ijaarsi hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa yoo xumuramu Itoophiyaa irra darbee Sudaan kibbaa dabalatee biyyoota kan biroo fayyadamoo akka taasisu himaniiru. Baatiiwwan lamaan darbanitti lakkoofsi dhukkubsattoota COVID-19 dachaan dabaluu hooggantoonni giddugala wal'aansa dhibichaa ibsaniiru. Yeroo ammaa kutaa yaala wal'aansa cimaa guutuu ta'uu isaa itti gaafatamaan giddugala yaala COVID-19 barkumee Dr. Uleetaaw Caannee ibsaniiru. Kan baatii tokko dura tureen yoo madaalle dachaa 10 dabaleeras jedhan. Yeroo ammaa lakkoofsi dhukkubsattootaa haala nama naasisuun dabalaa dhufuu hospitaala Eekkaa Kotobeetti Daayirikteerri meedikaalaa giddugala yaala COVID-19 Dr. Naatinaa'el Baakiresiyoon dubbataniiru. Yeroo tokkotti dhukkubsattoonni hanga 30 ta'an kutaa wal'aansa cimaa kan seenan ta'uunis eerameera.
Oduu keenya biyya alaatiin Taalibaan erga Kaabul to'atee lammiileen Afgaanistaan sodaatanii biyyaa bahuuf gara buufata xiyyaaraa deeman akka hin seenne dhorke. Taalibaan lammiileen biyyattii akka hin deemne faalonni akka itti ulfaatu gochaa jiras jedhameera. Loltoonni Ameerikaa 4,500 ta'an buufata xiyyaaraa biyyattii qabatanii eegaa jiru. Lammiileen Afgaanistaan garuu osoo buufatichaa hin gahin bakka sakatta'iinsaa irratti dhorkamaa jirus jedhamaa jira. Taalibaan lammiileen Afgaanistaan ragaalee imalaa hin qabne akka buufata xiyyaaraa sana hin seenne gochaa jira. Inumaayyuu namoonni ragaa barbaachisaa qabaniyyuu rakkachaa akka jirantu gabaafamaa jira. Oduun kunis kan dhaga'ame erga dilbata darbe Taalibaan magaalattii qabatees lammiileen biyyattii kumaatamni sodaadhaan biyyaa bahuuf yaaluu hordofeeti. Erga Taalibaan biyyattii qabatee biyyoonni hedduun lammiilee isaanii fi lammiilee Afgaanistaan miidhaman baasuuf yaalii gochaa jiru. Hanga ammaatti Ameerikaan lammiilee ishee fi lammiilee Afgaanistaan hedduu baasuun jalqabarratti argamti. Hanga ammaattis namoota 5,200 baasteetti. Waashingiteen lammiilee Afgaanistaan miidhaman 22,000 ta'anii fi lammiilee ishee 15,000 ta'an ammallee biyyachaa jiran baasuuf jetti. UK'n lammiilee Afgaanistaan dabalatee namoota 1,200 baastee jirti. Guyyaattis namoota 1,000 ta'an baasuuf akka hojjetaa jirtus beeksifteetti. Jarman namoota 500 baaste keessaa 100 lammiilee Afgaanistaan, Faransaay namoota 200 isaan keessaa 184 kan ta'an lammiilee Afgaanistaan akkasumas Ispeen namoota 500 ta'an baasaniiru. Niizerlaandis garuu lammiilee ishee namoota 35 baaste kana booda guyyaatti namoota 1,000 ta'an baasuuf jetti. Haalli Afgaanistaan keessaa biyyoota ollaas miidhuun Indiyaan Taalibaan daldala daangaa irraa dhaabsiste jechuun himattee jirti. Kaargoon biyyoota lameen gidduu Paakistaan keessa qaxxaamuruun kan darbu yoo ta'u federeeshiniin dhaabbata alergee Indiyaa sochiin kaargoo dhaabbachuurraan kan ka'e alergee fi kan biyya alaa irraa galu doolaara miliyoona baasuu miidhamuu hima. Dabalataan biyyi ollaa jirtu Paakistaanis daangaa ishee lammiilee Afgaanistaan baqatanitti cufattee jirti. Taalibaan manarraa deemuun akka lammiileen biyyatti sodaatanii biyyaa hin baane jajjabeessaa akka jirus gabaafameera jechuun BBCtu gabaase. Pirezidaantii Joo Baayiden loltoonni Ameerikaa guyyaa akka ba'an itti himame caalaa turuu danda'u. Sababni isaa immoo Taalibaan namoota achii bahuu barbaadan buufata xiyyaaraa Kaabul akka hin geenye gochaa ijaajiruufi jedhan. Baayiden humnootiin Ameerikaa dhuma baatii kanarratti akka ba'an barbaadu ta'us lammiileen 15,000 ol ta'an achitti danqamaniitu jiru jedhan. Pirezidaantichi jeequmsa Kaabul keessa ture waan hambisuu dandeessisu hin turre jechuun BBCtti himaniiru. Mootummaan biyyoota lammiilee isaanii fi Afgaanistaan isaan wajjin hojjetan geejiba qilleensarraan achii baasuuf itti fufaniiru. Loltoonni Ameerikaa 4,500 ta'an buufata xiyyaaraa Kaarzaay magaalaa guddoo keessatti argamu yeroof to'atanii jiru. Taalibaan lammiilee Afgaanistaan waraqaa ragaa hin qabne hin dabarsuu kan jedhe yoo ta'u warrumti eeyyama qabanillee biyyaa bahuuf rakkachaa jiru. Lammiileen Ameerikaa tokko sagantaa balalii isaaniif qabameen achii bahuuf buufata xiyyaaraa galuu hin dandeenyes jedhamaa jira. Baayiden guyyaa dhuma achii bahuu qabnu darbus USA amma lammiilee ishee mara achii baaftutti Afgaanistaan keessa turti jedhan. Pirezidaantichi lammiileen Ameerikaa 10,000 hanga 15,000 ta'an Afgaanistaanonni 50,000 hanga 65,000 ta'an kan waraana Ameerikaa turjumaanan tajaajilaa turan fa'i achii bahuu qabu jedhan. Hanga ammaattis namoonni 60,000 ta'an achii akka ba'an taasifameera. Isaanis dippiloomaatota, hojjettoota nageenyaa, hojjettoota deeggarsaa fi lammiilee Afgaanistaan akka ta'an qondaalli biyyoota lixaa Rooyitersitti himeera. Peentaagoon namoota 90,000 baasuuf akka kaayyeeffatte riippoorterootatti himameera jechuun BBCtu gabaase. Pirezidaantiin Afgaanistaan Ashraaf Gaaniin Yuunaayitid Arab Imireet qubachuu biyyattiin beeksifte. Ashraaf Gaaniin Kaabul dhiisanii kan baqatan hidhattoonni Taalibaan magaalaa guddoo biyyattii to'achuu isaatiin sa'aatiiwwan hangaa ta'e dursaniiti. Ministeerri Haajaalaa Yuunaayitid Arab Imireet Ashraaf Gaanii fi maatii isaanii namooma irratti hundaa'uun simachuu beeksisaniiru. Roobii garagalgalaa dhaamsa gama viidiyootiin dhaamaniin Ashraaf Gaaniin biyyaa baqachuu isaanii haalanii kan biyyaa ba'an haala balaa guddaa jedhanii ibsan hambisuuf ta'uu dubbatan. Ammaaf akka dhangala'uun dhiigaa fi hokkarri dhaabbatuuf Imireetota biraan jira. Ammaan kana Afgaanistaanitti deebuuf mariittan jiras jedhan. Ashraaf Gaaniin maallaqa hedduu waliin gara Yuunaayitid Arab Imireet baqatan jedhamee oduun haasa'amu gonkumaa bu'uura hin qabus jedhan. Maanguddoon ganna 72 Ashraaf Gaaniin biyyaa baqachuu isaaniitiin keessumaa namoota siyaasaa Afgaanistaaniin hedduu qeeqamaa jiru. Torban tokko booda dhimma Afgaanistaan irratti wiixata kana dubbatan pirezidaantii USA Joo Baayidenis haasaa isaanii keessa
keessatti mootummaan Afgaanistaan baqachuu isaatti qeeqaniiru. Yuunaayitid Arab Emireet dureewwan biyyaaf da'oo yeroo taatu kun kan jalqabaa mitis jedhameera. Ministeerri muummee Paakistaan Beenzaarii Buutoo bara 2090 keessa Dubaayin mana ishee erga godhattee booda biyyatti deebuun aangoo qabattee turte. Pirezidaantiin baqarra jiran Ashraaf Gaaniin bara 2014tti bakka Hamid Karzaayi bu'uun aangoo kan qabatan yoo ta'u bara 2020tti irra deebiin filatamanii turan. Yeroo sanattis Taalibaan ni injifata jedhanii sodaa akka hin qabnee fi mootummaan isaanii kufuu akka hin dandeenye dubbatanii turanii jechuun BBCtu gabaase. Daawwattoota keenyaa dulee sa'aatii kanaaf qabanne kanan gammaa turanii tolicha isinitti himuun kan isin faana turan beenyaa shiramuutii qophiileen FIVT fi hafan itti fufuutii daawwadhaa oolmaa gaarii isiniin jenna.